Ayee galatooma akkam jirtan nagaa jirtanii fayyaa jirtu. Har'ammoo gara kanaan dhufne yaada kanaallee isumarra dhufe. Akkuma yaadattan torbanoota dabran kana baruulee dhedheeraa barreessaatiin ture. Baruuleen sun haala biyya keenyaa fi haala saba keenyaa irratti kan fuulleffatanii fi uummanni yoo hubate faayidaa qabaachuu danda'an yaada jirurraa kan barraa'anii. Namoonni hedduunis naqunnamuudhaan gara sagaleetiin dhiyaachuus jaalatanii garuu immoo dhimmoota tokko tokko irratti keessattuu namoota siyaasaa keessatti hirmaannaa hin qabne sooshaal saayinsii keessatti hin jirreef illee ibsa barreeffamoota irratti ibsa kennuun faayidaa irra qaba yaadni jedhu waan dhufeefi. Kanaaf har'a bifa leekchariitiin isinii dhiyeessuudhaaf murteessee. Akkuma guyyaa godhaa turre yeroo isintu murteeffate har'a teestii goone bifa leekchariitiin barreeffaman deengadda maxxanse waa'ee dhimma ulaa galaanaa irratti wal qabatee jiru irratti barreeffama sana gabaabaatti erga wal yaadachiifne booda itti aansee immoo akkaataa gaafilee isin biraa ka'antu jira. Gaafilee amma 10 ta'an funaaneen jira gara koomentiidhaan isin barreessitanii gaafilee saniif deebii kenna. San booda immoo performansiin irraa akkam akka ture egaa waliin mari'anne booda barreeffamni boruuftaan maxxanfamu jira. Barreeffama sirriitti illee bifa kanaan ibsa walii godhaa waliin mari'achaa deemnaa. Yaadni akeekni isaa takka kaayyoo waan kana godhu hubannaa walii kaasuu irratti kan fuulleffateedha jechuudha. Egaa akkuma jedhe waggaa lamaaf ta'a Itoophiyaa keessatti mootummaa Itoophiyaa Abiy Ahmediin durfamu dhimma ulaa galaanaa ajandaa godhee dhiibaa ture. Jalqaba gara Somaalilaandiidhaan yaalame sunis bakka hin geenye. Saniyaas immoo gara Asab takkaahuu gara Eertiraa irratti kan fuulleffatame ololli hedduu oowweeti kan deemaa jiru. Keessattuu haasaan torban dabre paarlaamaa irratti godhame ka miirri isaas hedduu ol ka'e ka ho'i isaas hedduu ol ka'e waan ta'eef deebiin gamaa gamanaa biyya keessa biyya alaatii Israa'elis dhufaa jiru kan ol ka'e waan ta'eef kanarratti yaada barreessina. Akkuma barreeffama keessatti agartanitti dubbiin ulaa galaanaa kun dubbii ijoo biyyaati. Jiru istiraatejii biyya saniitii fi naannoo saniif hedduu murteessaadha. Wanni akka waan kanarratti sirriitti barreessuuf na kakaase Abiyyii fi dabballoonni mootummaa dhimma kana hedduu gama tokkoon ho'isanii gara kaaniin garuu akka dhimma salphaatti yeroo gabaabaa keessatti humna xiqqaadhaan injifannoo argachuu hin danda'amu irratti kan dhiyeessaa jiranii. Haasaa san keessatti olaaltan nuti uummanni Itoophiyaa miliyoona 130, Eertiraan miliyoona 3, Itoophiyaan waggaa tokko keessa miliyoona 3 dabalti yeroo gabaabaa keessatti irra facaanaa kan jedhan agarraa. Kun haasaa san booda namootumaan tokko tokko hoggan gaafadhu namni gariin keessatti warri diyaasporaa jijjiiru kun tokko tokko vakeeshiniidhaaf Asab deemuudhaaf qophaa'uudhaaf yaade hundi akka jiruun arge. Kanaaf mi'a fachaa xiqqoo wanni kun akka laaffisanii ilaalan kanaa miti. Laaffisanii ilaalanii yoo akkatti deeman taate balaan isaa akka biyyaattis akka sabaattis guddaa waan ta'uuf waan kana wal barsiisuu qabna kan jiru irraa kanatti deemnee jechuudha. Haalli kun hagam takka laafaadha. Hagam takka xaxamaadha. Humni Itoophiyaan amma keessa jirtu, haala Itoophiyaan amma keessa jirtu buufata doonii Asab humnaan qabachuudhaaf dhuguma ni dandeessisaa eega jedhu fuulleffannaa xiinxala kanaati jechuudha. Lola biyyoota lamaa egaa Itoophiyaan Asab humnaan qabachuudhaaf amma akka dhiyeessaa jirutti humnaan qabachuudhaaf lola biyyoota lamaatu gaggeeffama. Lola Eertiraa fi Itoophiyaatu gaggeeffama. Lolli biyyoota lamaa keessaa kamtu mo'achuu danda'a? Lolli kun hagam takka dheerachuu danda'a? Aarsaa hagam takkas kafalchiisuu danda'a? Bu'aan isaa hoo maali jechuudhaaf ulaagaalee gurguddoo hedduu jira. San keessa warri gurguddaan 5 irratti fuulleffachuu dandeenya. Tokko jabina humna waraanaatii fi humna nageenyaa biyyootaati. Lammaffaan hiriiraa fi hariiroo waraanaa takkaa'uu guuza gamni lamaan baafachuu danda'u jechuudha. Guuza jechuun gama dhaladheetti jigii gama jiddu galeessa Oromiyaatti kan jedhamu kana jechuudha.
Sadaffaan hamma deeggarsa hawaasummaa biyyoota lamaan san keessaa dhufuudha. Afuraffaan immoo haala diinagdee yoggaa jennus guddina isaa akkasumas baasii biyyi sun baasuu jechuudha. Shanaffaan dhageettii dippiloomaasiiti. Yeroo murtaa'aa tokko keessatti yeroo ammaa fakkeenyaaf Itoophiyaan biyyoota ollaa weerartee waraanaan injifattee ulaa galaanaa san qabattee itti fayyadamuudhaaf wantoonni shanan kun guutamuu danda'uudha qaban jechuudha. Jabina waraanaa cimaa lolee mo'achuu danda'u. Guuza warra kaan irra wayyaa biyyoota ollaatii fi biyyoota biraatirraa guuza jabaa deeggarsa hawaasummaa uummata biyya ofii keessatti deeggarsa hawaasummaa cimaa haala diinagdee lola san baadhachuu danda'u akkasumas dhageettii dippiloomaasii dhiibbaa dippiloomaasii yookiin immoo firoota dippiloomaasii qabaachuudha barbaachisa jechuudha. Kanaaf dhimmoota shanan kana madaalleeti kan lolatti deemnu. Humna waraanaa irraa yoo kaanu taate raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaadha. Egaa lola kana geggeessuu hunda caalaa raayyaa ittisa biyyaa ta'a. Raayyaan ittisa biyyaa takka makkalaakayaan takka naashinaal armiin Itoophiyaadha yeroo ammaatitti lola biyya ollaa tokko wajjin godhee lola biyya ollaa sanirraa takka sirna biyya ollaa san jijjiiree takka lafa takka irraa muratee qabatee turuu ka dandeessisu humna qabaa jennee olaalle kan qabu ka jirtudha. Maaliif tokko seenaa waggaa torbaati kan haasaa jiru. Waggaa torban irraa warri wayyaanee godaanee Abiyyi aangootti waggaa dhufu waraana warri wayyaanee jaarrate kan dhaale. Waraanni sun dantaa murna sanii bifa fayyaduun ijaarame. Abiyyi dantaa isaatii bifa ta'uun haaromsuudhaaf waggaa tarkaanfii fudhatu tarkaanfiin inni fudhate kan namoota keessaa jijjiiruu qofa. Kan namoota keessaa jijjiiruu qofa. Haardweerii qofa keessaa jijjiiree jechuudha. Qondaalota, jeneraalotaa fi qondaalota adda addaa sabaan Tigree ta'an keessaa baasuu bira dabree hojiin riifoormii keessattuu imaammata isaa jijjiiruudha. Fi akeeka loltummaa indoctrination purpose of war wallolli sun waraanni tokko loltuun tokko waggaa duula deemu waan du'ee ajjeesuuf qabaachuu danda'uudha qaba. Ideoloojii qabaachuu danda'uudha qaba. Eenyuufin du'aa kaayyoo kamiin deemsa ka jedhu kun haaromfamuu qaba. Yoo adattan gaa warri akka kiyya dulloomtan dabanee Ihaadeeg maaltu ture? Heera mootummaa tiksuu fi abiyyootaayyii dimokiraasii tiksuu ture. Mee bakka jirtanitu gaafadha. Bara bilxiginnaa tana akeekni raayyaa ittisa biyyaa maali kan jedhu loltoonni kunuu sirriitti leenjiin hin kennamne jechuudha. Egaa raayyaa ittisa biyyaa leenjii gahaa haaromsa gahaa keessattuu bifa yaadaatiin imaammata gahaadhaan hin ijaaraminitu Abiyyi aangoo qabatee waggaa lama keessatti lola Tigraay seene. Lolli sun waraanni sun lola Tigraay seene torbaan lama keessatti injifannoo arganne haa jedhamu malee balaan dhufe akkuma yaadattan jarri gara lola riphee loltummaatti deebi'anii haleellaa geggeessaniin miidhaa hagammaa warri mootummaa kun amanuu hin dandeenyetu raayyaa ittisa biyyaa sanarra gahe. Keessattuu warra lolee lolchiisu warri sadarkaa mato alaqaa shaalaqaa irra jiru front line irratti lolchiisu mid level commanders jennuun kun namni xiqqaan hin dhumne jechuudha. Warri lolee lolchiisu kan waggaa 10 hamma 20 muuxannoo qabu achitti murruqte. Yeroo baay'ee taankii fi madfi achitti barbadaa'ee booji'ame ilaalla. San caalaa garuu warri lolchiisu warra sadarkaa shaamballii shaalaqaa jiru kana leenjisanii lolatti seensuudhaaf waggaa 15 waggaa 20 sanii ol fudhata. Kun miidhaa guddaa turre gahee jechuudha. Mo'amee Tigraay keessaa bahee olmoos sadarkaa Finfinnee dhufanirra gahee san booda lola marsaa dhumaarratti illee nama hedduutu miidhame. Raayyaa ittisa biyyaa bifa kanaan miidhaadhaaf saaxilametu deebi'ee immoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti lola keessa seene. Lolli Oromiyaa fi Amaaraa keessatti geggeeffame miidhaa biraa immoo fideef. Kunis maali? Akkuma beektan saboonni lamaan kunii fi naannoleen lamaan kun
bakka lakkoofsi wayyabni raayyaa ittisa biyyaa irraa dhufe naannoo fi saboota lamaan kana keessaa wal waraansi waliini civil war naannolee lamaan kana keessa godhamu loltuu kana ajjeechaaf ka du'aa bira dabaree psychological rakkoo keessa geesse. Lolli naannoo lamaanitti godhamu lola sabummaaf sabboonummaa irratti hundaa'e waan ta'eef ilaalchi sabummaaf ilaalchi sabboonummaa sabarratti hundaa'e ethno nationalism waraana kana seenee akka daran dadhabsiisu godhe qoqqoodamni akka keessatti dhufu godhe jechuudha. Amma kan loltoonni bobbootii fi loltoonni faannoo miseensota raayyaa ittisa biyyaa 100 hoggaa booji'an kan agarru kun lafaa ka'eeti miti. Waraanni kun waggaa 7 lola keessa ture nuffee jira. Ajajoota jajjabaa dhabee jira. Ijoollee baatii 3 leenjisaniitti naqan kanatu deema. Ijoolleen kun immoo waan loltuuf indoctrination gahaan waan ittiin godhamneef seenanii miidhaa keessa seenanii jechuudha. So lolli keessattuu wal waraansi naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessatti godhame kun miidhaa fidee lolli dheerachuun immoo waliigala exhaustion keessa geessee jira jechuudha. So waliigalatti humni waraanaa Itoophiyaadhaa keessattuu humni lafoo sadarkaa biyya ollaa tokkoon wal lolee lafa ollaa tokko qabatee ittisee ittiin deemurra jiraachuun isaa hedduu shakkisiisaadha. Humni lafoo amana laaffatee kanaafuu humna qilleensa halaallu. Abiyyi amma kaadiroota walitti qabee hoggaa haasa'u yeroo baay'ee even actually paarlaamaa irratti illee dubbata. Nuti lola jaarraa dabaree lollu lola ammayyaa lollaadha. Wanni inni ittiin dhaadatu olaantummaa humna qilleensaati. Dhugaadhaa waraanni Itoophiyaa raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa olaantummaa humna qilleensaa qaba kan warra Eertiraatirra. Dirooniinis bara ammaa kana keessatti bara ammayyaa kana keessatti lola godhamu irratti dhiibbaa guddaa akka godhamtu addunyaan hundi kan irratti walii galu jechuudha. Garuu waan mootummaan kun uummatatti himaa hin jirre jira. Tokko humni qilleensaa Eertiraa akka amma dabballeen haasoftu kanaa miti. Torban dabree yoo agartan hoogganaan RSF kan Suudaan sun waan dubbate qaba. Gaafa lolli Suudaan dhoowwu xayyaaronni Suudaan akka jirutti asmaraa jiru jechuudha. Xayyaaronni lola kana keessatti hirmaachuun isaanii oola. Lammaffaa gaafa lola Tigraay dhugaadhaa biyya olaantummaa diroonii qabaachaa ture. Amma diroonii biyyaa miti shiftaan illee diroonii argachuu eegalee jira. Yoo yaadattan amma humnoonni daldala seeraa alaa irratti hirmaatan kaarteeliin kookeenii adda addaa nagadan kun biyyoota Laatin Ameerikaa keessa jiran diroonii bifa adda addaatiin fayyadamaa jiran. Kanaaf dirooniin qofa qaba kan jedhu sunillee of eeggannoo guddaadha gaafata. Dirooniin bakka adda addaa jira. Kana eeguun barbaachisaadha. Qabxiin biraa ani gadi jabeessee dubbachuu barbaadu haga feete olaantummaa qilleensaa yoo qabaatte humna lafoo cimaadhaan ala lola fiduun lola mo'achuun amansiisaa natti fakkaatu. Fakkeenya 2-3 isinii kaasuu hin danda'a. Fakkeenyaaf Yaman yoo fudhattan bara 2015 irraa kaasee waggoota 4 biyyoonni ciccimoon Suudii fi Imiraat halkanii guyyaa qilleensaan itti roobsaa turan. Ifatanii dadhabanii keessaa bayan jechuudha. Kanaaf diroonii qofa abdatanii takkaa humna qilleensaa qofa abdatanii lolatti deemuunis booda salphina fiduu akka danda'u of eeggannoo gaafata. Tigraay illee qofa abdannu taate Abiy olaantummaa diroonii qabaatee miidhaa guddaa yoo geessises fakkeenya yoo yaadattan Nooveembar 2020 hoggaa lolli eegale yeroo gabaatti mo'achuu danda'ee ture meeshaa qaban harkaa dha'ee. Riphee loltummaatti deebi'anii tarkaanfii fudhatanii garuu dirooniin bu'aa buusuu hin dandeenye. Kanaaf kanas hubannoo keessa galchuun barbaachisaadha. Dhimmi lammataa waa'ee waraanaa hoggaa yaallu keessattuu hoggaa yaadnu waa'ee waraana biyyoota lama hoggaa yaadnu qabxiin lammataa of eeggannoodhaan yaadamuu qabu hiriiraa fi hariiroo humnaa takkaa guuza lola kana keessatti hirmaachuu danda'an. Lolli kun kana sirriitti akka qayyibatan hin barbaada. Lolli kun lola biyyoota lamaa qofa interstate war qofa ta'uu hin danda'u.
lolli bara 1998 Shaabiyaa Wayyaanee jidduutti godhame lola biyyoota irra jireessatti lola biyyoota lamaa ture. Deeggarsi haa jiraatu malee deeggarsa lafa jalaatti kan godhamaa ture bifa adda addaatiin. Lolli primarily lolli baadimmee jedhamee beekamu sun raayyaa ittisa biyya Itoophiyaatii fi raayyaa ittisa biyyaa Eertiraatu wal waraanaa ture. Lolli waggoota kurnan asaanaa kana keessatti addunyaarra godhamaa jiru lola akkasiitii miti. Lola guuza dho'isaa qofaan osoo hin ta'in ifatti humnoonni adda addaa keessatti hirmaatan. Amma Itoophiyaa fi Eertiraa kan waggaa laalle lola bifa sadi qabu. Lola sadarkaa sadi qabu godhamu deema. Tokko kallattiidhaan mootummaa Eertiraatii fi mootummaa Itoophiyaa yookiin waraana Abiyyi fi waraana Isaayyaas jidduutti godhamutu jiraata. Lammaffaa Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa riphee loltoonni humna waraanaa guddaa qaban. TPLF, Faannoo fi OLF. Waan jiraniif lola kana keessatti gariin kallattiidhaan ifaan ifatti gara Eertiraa lolanii kan seenan humnoonni Tigraay garas akka deemaa jiraniif. Warri ifattuu warra Eertiraa wajjin hin dhaabanne immoo carraa raayyaan ittisa biyyaa naannolee keessa bahuu sanitti fayyadamanii haleellaa mootummaa irratti geessan waan cimsaniif naannee qaama lola kanaa ta'uu jechuudha. So it will have an intrastate war. Interstate war akka biyyoota lamaatti intrastate yookiin immoo domestic warfare qabaata ribeeloltootaa fi mootummaa jidduu. Kan sadaffaa immoo regional war lola naannoo gaanfa Afrikaatti ta'a. Fakkeenya tokkoon isin kenna. Sudaan amma yoo fudhattan milishaa warra RSF fi humna raayyaa ittisa biyyaa bakka lamatti dhoowwee wal lolaa jira. Achi keessa kilooxoorii tokko lama humni Tigraay jira. Gama warra Eertiraanis hirmaannaan akka jiru himama. Warri Jibt gara qilleensaan deeggaraa jiru. Itoophiyaanis dhiyeessii meeshaatiin gargaaraa jirti jechuudha. Gaafa lolli Eertiraa fi Itoophiyaa dhoo'e Sudaanii fi Itoophiyaa jidduu daangaan hin jiraatu. Humnoonni kun walitti makamuu jechuudha. Walitti gabbaqaqa. Kallattiidhaan humnoonni sadan keessatti wal lolaa jiranii fi humnoonni Eertiraa humnoonni Itoophiyaa walitti banamanitti lola yoo xiqqaate humnoonni qaama 4-5 ajajaman. Hameeti, Burhaan, Isaayyaas, Abiy, Marroo, Dabratsiyoon fi Zammana fa'aa of keessaa qabutu hirmaachuu ta'a jechuudha. I want you to understand the enormity of the complexity that will come with this. So, kana hubachuun barbaachisaadha. Kana boodaan immoo warra afran shanan kana boodaan immoo warra ulee ergisuutu dhufuu ta'a. Gama Itoophiyaatiin Emiraat shakkii malee deeggarsa itti fufti. Gama Eertiraatiin Ijipt shakkii malee hirmaannaa arraa argaa jirtan. Suudiilleen kallattiilleen ta'uu baatu duubaan itti dhufti jechuudha. Akkasuma akkasiin bal'isaa deemuu dandeenya jechuudha. So hiriira fi hariiroo amma deemaa jiru kuni akka amma Abiifaa dhiyeessanitti Eertiraan xiqqittiin kophaa isii nu dura dhaabattu osoo hin taane lola gandii hundi guuzatti wal yaamee wal afuufuuf taa'u akka ta'e hubattanii akka itti deemtaniif. Qabxiin biraa akka hubattan barbaadu lolli kun lola daangarraa amma akka itti dhiyeessaa jiran akka waan lolli kun Eertiraa keessatti akka daangaa Eertiraa irratti godhamuu deemutti fudhatan. I believe that's a mistake. Kun dogongora. Lola Eertiraa amma dura godhame lama haa fudhannu. Lolli zamana Haile Sillaasee fi Dargii godhamaa ture Eertiraa keessatti. Naakfaatti, Afabat keessatti, Masawwaatti godhamaa ture. Daangaa gammoojjii Eertiraa keessatti godhamaa ture jechuudha. Lolli baadimmee jennuun immoo kabara eeganutuu dhalanne booda godhame kun yoo daangaa Tigraayii fi Eertiraa takkaa'u daangaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti gad siqee godhame jechuudha. Lolli amma dhufu kuni hedduu gadi siqa. Raayyaa gaditti yoo inumaatu gara Abbaayitti siquu baate raayyaa gaditti eegalaa jechuudha kun. Walloo irratti eegalaa jechuudha. Maaliif raayyaan ittisa biyyaa bara Dargii hanga Eertiraatti to'annoo waan qabuuf
riphee loltoota Eertiraa Afabatii fi Saawwaa keessatti haleeluudhaaf kan hirmaachaa ture. Bara Mallasaa immoo Baadimmee, Shiraaroo, Buree irratti kan lolaa ture. Bara kana Tigraay keessaan dabree loluu hin danda'u. Maaliif Tigraay gara kaan fudhatti? Carraan Eertiraa bira ga'uu hin danda'u gara lama qofa. Yoo akka yaadan kan humna Tigraay guutuutti daakanii bira dabran sun waan walaalamu ta'e gara Affaarinii fi gara Matammaatiin gara daangaa Suudaanii. Akkuma isin jee gama Suudaaniin lolli jiru sun san laafaa hin godhu. Gara Affaar kanaan immoo haalli qilleensaaf teessumni lafaa Itoophiyaadhaaf kan aanja'u akka hin taane warri lola 1998 irratti hirmaatan loltootas warra siyaasaas hedduu isaanii dubbiseen jira. Akka malee ulfaataadha. Ho'isaas haalli qubsuma lafaa isaatis laaftutti amma yeroo baay'ee faarsii bultoonni tokko tokko lafa qalloo asab gabbuutti san laalanii fiiganiituma waan bishaan seenuu danda'an itti fakkaata. Lola 98 hanga ulamaa godhame lola Baadimmee jedhamee yaamu kana keessatti waraana Itoophiyaa lakkoofsa guddaan kan wareegame gara Buree kanarratti jechuun gara Affaariin godhamu kanarratti. Bakki injifannoon guddaanis itti hin argamin ka boodallee araaraan waliigaltee Aljarsiin akka dhumu shoora taphate keessa gara Affaar kanaan waan ta'eef achiin dhiibuun baay'ee rakkisaa waan ta'uuf lolli kuni gadi siqee akka lolamu hubachuun barbaachisaadha. Guuza biyya biroos akkuma isiniin jedhe lolli yeroo ammaa biyyoota adda addaatti godhamu kun lola biyyoota lamaa qofa isaan taane kan biyyoonni hedduun keessatti akka hirmaatan ta'uu isaati. Kanarraa ka'uudhaan dheerinni fi injifannoo kan murteessuu danda'u akka amma namoonni keenya jedhan loltoonni Shaabiyaa dulloomaniiru lakkoofsi uummata isaanii xiqqaadha lafti isaanii xiqqaadha bifa jaaniin miti bara ammaa kana. Yaman keessatti huutiin wata kan qabdu. Garuu waggaa dila kana humna dila kana dura dhaabachuu kan dandeesseef maali? Guuza Iraanii qabaachaa turte jechuudha. Iraan keessatti Suudaan keessatti humnoonni lamaan sun kophaa isaanii odoo kan lolan taate gareen tokko silaa qaata mo'atee bira dabre. Garuu uleen gamaa gamanaa ergifamu ka dadhabe akka jabaatu ka jabaate akka laaffatu waan godhuuf lola dheeressuu keessatti shoora guddaa qaba. Qabxiin biraa waa'ee lolaa waggaa haasofnu hubachuu qabnu haala hawaasummaadhaati. Deeggarsa hawaasummaa lolli sun qabaachuu danda'u. Lolli keessattuu lola biyyoolessaa sadarkaa biyyaatti waggaa godhamu loltuu jiruuf hamilee kennuudhaaf loltuu haaraa dabalachuudhaaf leeccalloo takkaa'uu qabeenya lola saniif barbaachisu maddisiisuudhaaf ummata hamilee lolaa qabu qabaachuudha feesisa. Haalli Itoophiyaa keessa amma jiru kun kanaaf ni anjaa. Ka Eertiraa keessa jiru maal fakkaata jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Bakki irraa ka'uu qabnu seenas sababa lolaa. Cause of war. Dongorri guddaan Abiifaa godhan asirraa ka'a fakkeenyaaf. Ifattis keessa keessanis kan dubbatan maali? Lola kana kan goonu asab fudhannaani. By nature gaafan dhaqeen lafti sun ta'ee nuti maali sun waan biraa ta'ee osoo jiru bakka hawaasa Eertiraa teessee hoggaa ilaaltu immediately gaafii walabummaatii fi gaafii jiraachuu dhabuu dhiyaate jechuudha. Kun Isaayyaasiif kennaa guddaa ta'e. Kanaaf gaafii isaa gaafii lolli kun lola wal dhibdee anaa fi Abiyyi miti lola wal dhibdee dhimma biraatii miti lafa keenya muratanii fudhachuuf inumaatu akka biyyaatti nu dhabamsiisuudhaaf deeman kan jedhu himachuu danda'an jechuu isaan. Kun waan hedduu isa fayyade barreeffama keessatti akkan kaa'etti illee tarii Isaayyaas Abii galateeffachuu kan qabuuf keessaa tokko akkaataan dhimma sababa lola kanaa itti dhiyeesse baay'ee kan isa fayyadeedha. Deeggarsa mormiin hedduu manni Eertiraa bulchiinsa nuffaa ture. Mormiin biyya alaa kanatti akkuma beektan keessa ture daasporaan beektanii warri Birgeed Hamaduu jedhan kun dachi dhiphisaa ture. Amma sun hundi dhahamee
even warri argaa jaarsaan barbaannee fi bifuma kamiinuu isa balleessuudhaaf qabsaa'aa turan amma cinaa hiriiruu danda'anii jiran jechuudha. Ilaalcha hawaasaa Itoophiyaa fi Eertiraa wal bira yoo ilaalle dhimmi asab dhugaadha. Itoophiyaa keessatti ajandaa hedduu hawwataa ture. Dhimma Abbaayitti aansee dhimma laga Mormoritti aansee ajandaan guddaan uummatoota silaa ittiin sochoosuu danda'amu. Kabara 1997 takkaa'u 2005 mormitoonni warri Qinijjiitii sun Ihaadeg ittiin mo'atan tokko keessaa tokko dhimma asab ture. Garuu ajandaan tokko yeroo hunda gatii qabaata jechuu miti. Akkuma meeshaan tokko yeroo hunda gabaa irratti gatii qabaata hin jedhamne gatii qabaata jechuu miti. Haalli Itoophiyaa keessaa amma jiru tokko wal waraansi yeroo dheeraa waggaa 7 kun uummanni waa'ee lolaa akka hin dhageenye maaliif lolli kun duuti mana nama hundaa akka seenu godhee jira. Kufaatiin diinagdee immoo lolaan waan wal qabateef namni mana manatti daabboo waan dhabee jiruuf lolaa dhaga'uun barbaadu. Haga fedhe asaba yoo barbaade bahee galuu waan hin dandeenyeef ijoollee isaa waan nyaachisuu waan hin qabneef dhimmi lolaa ajandaa isaa ta'uu hin dandeenye. Dhimmi lammataa komii sabummaa. Akkaataan jarri OPDO kun mootummaa Oromoo jedhanii ittiin oofatan ololli isaan geggeessan Oromoo jala dhoofachuudhaaf sochiin isaan godhan kun uummata kaan kan qopheessee fi kan dhiibedha. Irreecha irratti wanni godhan fakkeenyaaf akka waan dhimmi kun dhimma Oromoo qofa ta'eetitti dhiyeessuun isaanii saboota biraa kan muufachiisedha. Of course saboonni biraa immoo kan qabsoo hidhannoo keessa jiranis kun mootummaa kanaan wajjin akka faallatti waan dhaabataniif ilaalcha mootummaa kanaa olola mootummaa kanaa fudhachuu irratti rakkataa jiru jechuudha. Gama Eertiraatiin seenessi Abiy dhiyeesse kan mootummaa san tajaajila ture. Yaadannoon seenaa kaleessa historical memory. Tarii dhaloonni qubee kun hin beeku jedhanii natti fakkaata warri gannaa kan kattee deeman lolli dheeraan walabummaa Eertiraatiif godhame sun dhumarra bu'aansaa waan fedhes yoo ta'e kan lammiileen biyya sanii irra jireessi irratti hirmaatanii fi wareegama guddaa itti kafalan waan ta'eef akkaataan naareetiiviin asitti dhiyaatu takkaa'u seenessi gama Itoophiyaa irraa gama mootummaa Itoophiyaa irraa dhiyeessu kun madaa kaleessa akka hooqee fi ka uummata laalaa keessa galche akka ta'e barbaachisaadha. Kanaaf gama Eertiraatiin mormitoota dabalatee mormitoonni sila sirnicha loluu barbaadan yookiin akka cal'isan dirqaman yookiin dhumaatu sirnicha bira akka dhaabatan godhe jechuudha. Akkuma barreeffama keessa kaasetti ufumaa kaniin ija kiyyaan arge warra dur jaarmaa Jaabahaa jedhamu keessa yookiin immoo Shaabiyaa keessas qabsaa'aa turanii mootummaa amma jiru kanaan wal lolanii biyyaa baqatanii waggaa 3-4 dura bara kaanis bara wayyaanis waggaan argu sirna kana mormaa turan amma manguddoota manguddoota kiraanchii qabatanii deemanidha. Manguddoonni kun kiraanchii qabannee mishigii keessa deemnee lolla malee sadarkaa jedhanii arganii jechuudha. Jijjiirama waggaa 2 keessatti uumame jechuudha. Maaliif kana jaa faarsii bulaan tokko fi Abiyyis dabalatee akka waan uummanni Eertiraa ililchee bulchiinsa Isaayyaas kan waggaa 30 maalii kan waan ifateef ililchee waan isaan simatu fakkeessanii wanni geessan kun doongoraa uummata doongorsiisuu hin qabanii jechuudha. Qabxiin biraa dhimma diinagdeeti. Dhimma diinagdee Itoophiyaan diinagdeen Itoophiyaa GDP isaa baay'ee guddaadha. Kan Eertiraa dachaa hedduudha gaafii hin qabu. Baasii garuu waggaa laalle kanallee akka xiyyeeffatan hin barbaada. Baasiin biyyoota lama. Itoophiyaan diinagdeen isaa guddaadha, galiin isaa guddaadha, baasiin immoo akkasuma guddaadha. Biirokiraasii hedduun guddaa ta'e qaba. Liqaa biyya alaa guddaatu irra jira. Baajata waggaa qabnu keessaa parsantii 40 liqaa kafaluudhaaf oolchina jechuudha. Sanbira dabre immoo caasaan Ihaadeg irraa dhaalame kan amma jiru kun kan itti amanee hogganaattis ta'e paartii itti amanee achi keessa jiru osoo hin ta'in ka dalagaadhaaf jecha qofa achi keessa jiru waan ta'eef gaafa galiin keessaa hir'ate kan biyyaa fi sirna ganu ta'uu hubachuun barbaachisaadha.
Malaammaltummaan sirna guddaa ta'ee itti fufuun immoo mataa isaatiin qabeenyi biyyaa harki guddaan waan mootummaan barbaaduuf osoo hin ta'in waan namoonni dhuunfaa barbaadaniif waan ooluuf kunis gaaga'ama mataa isaa qaba jechuudha. Gama Eertiraa fudhannu akkuma reefu jedhee maallaqni gatii galiin isaanii baay'ee xiqqaadha. Tokko 20ffaa Itoophiyaa yoo ta'edha GDP'n isaanii. Garuu baasiin isaanii xiqqaadha. Loltoonni isaanii achi keessa jiran kan mindeeffaman lakkoofsaan baay'ee xiqqaa irra jireessi naashinaal sarviisiin achi keessa jiran jechuudha. Malaammaltummaan baay'ee xiqqaa jira. Kanaaf maallaqni mootummaan lolaaf oolchuu barbaadu takkaa'uu hojiirra oolchuu barbaadu irra jireessan akka Itoophiyaatti kan qisaasamu osoo hin ta'in kaatamu osoo hin ta'in lolarra kan oolu ta'uu barbaachisaadha. Liqaan qaban ofirra. Liqaa yoo jiraates baay'ee xiqqoodha jechuudha. Kan dippiloomaasii ilaalaa adeemnu gama dippiloomaasiitiin Itoophiyaan waggoota 20 bara 2000 kaasee hamma 2008tti absolutely dominate goote Eertiraa. Eertiraan gaanfa Afrikaattis, Afrikaa keessattis, addunyaattis akka moggeeffamtu, akka dhiibamtu, qoqqobbiin adda addaa akka irra kaayamu gootee olaantummaa irratti argattee turte jechuudha. Hamma IGAD keessaa bahutti geessee jechuudha Keeniyaan bara san keessa. Baroota torban kana dippiloomaasiin Itoophiyaadhaa laaffataa, dippiloomaasiin Eertiraa immoo wayyaa dhufe. Dippiloomaasii biyya tokkoo takkaa'u dhageettii dippiloomaasii biyya tokkoo wantoonni cimsan, wantoonni jabeessan biyyi takka humna dippiloomaasii guddaa qabdi, dhageettii dippiloomaasii guddaa qabdi. Yookiin akka horattu kan isii taasisan wantoonni gurguddoon tokko cimina waraanaati. Cimina waraanaatii fi tasgabbii keessoo strong security. Tumsa loltummaa, tumsa waraanaa, tumsa nageenyaa si wajjin horachuudhaaf. Keessattuu Itoophiyaatti biyyoonni lixaa yeroo baay'ee Itoophiyaa wajjin hariiroo kan tolfatan Itoophiyaan wal ta'anii naannoo san tasgabbeessuudhaaf. Hamma barootaas dhiyootitti Itoophiyaan anchor state madda tasgabbii waraanni ishii of bira dabree Suudaan kibba, Suudaan gudditti, Koongoo, Laayibeeriyaa deemee nagaatti eegsisaa ture akkuma yaadattan. Tokko dhimma waraanaati. Lammaffaa dhimma diinagdeeti. Yoo diinagdeen biyya tokkoo saffisaan guddataa jiraate, yoo haalli biyya san keessaa tasgabbiin biyya san keessaa investimentiidhaaf gaarii kan ta'u taate biyyoonni si wajjin daldaluudhaaf biyya kee keessatti lammiileen isaanii kubbaaniyyaaleen isaanii dhufanii akka dalaganiif hamileedhaan hariiroo dippiloomaasii cimsanii jechuudha. Waggoota torban darban Itoophiyaan maaliif agarre? Sababa waraansa keessootiin waraanni raayyaan isa biyyaa laamshaa deeme. Ammas lolli biyya keessaa bal'atee waan deemeef humna itti hidhatanii, itti firoomanii nagaa ofii eegsisan osoo hin ta'in biyya ifiifuu nagaa ofii eeguu hin dandeenye taate jechuudha. Gama diinagdeetiin sababa lola kanaatiin diinagdeen akka malee laamsha'uu irraa kan ka'e investimentiin dheessaa malee dhufaan jiru. Waan tokko kana yeroo baay'ee na ajaa'ibe even warri Chaayinaa Itoophiyaa dheessaniiti kan deemaa jiran jechuudha. Kun gama dippiloomaasiitiin Itoophiyaadhaaf haala hedduu rakkisaa akka ta'e beekuun hubachuun barbaachisaadha. Gama Eertiraa immoo waggaa laalle waggaa 20 erga qoqqobbiin irra taa'ee moggeeffaman booda yeroo Abiy aangootti dhufu gargaarsa isaatiin, tumsa isaatiin qoqqobbii san keessa ba'anii gara hawaasa addunyaatti makamuu danda'an. Yeroo Itoophiyaan jeequmsa keessa seentee laaffataa deemtutti immoo isaan yoo xiqqaate jeequmsa keessoodhaa hin qabanii inumaatu galaana diimaa irratti Suudaan keessatti shoora taphachuu eegaluun isaanii warri biroo isaan jibbus garagalee akka xiyyeeffannoo kennuuf kan taasisedha jechuudha.
Dippiloomaasii Itoophiyaa reefu waa'ee diinagdee isinii kaaseetiin jira. Wal waraansi laaffisuusaa. Dhimmi biraa kan warri ministeera haajaa alaa keessa jirtan ragaa naa baatan jee yaadadha. Waggoota darban kanatti ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa akka malee foreign ministeerii akka malee laaffate. Maaliif? Hojiin isaa waajjira muummicha ministeeraatiin fudhatame. Imaammanni we don't even have a foreign policy barreeffamee qophaa'ee kan itti kennamu hin jiru. Ambaasaaddaroonni kana ammallee ragaa naa baatu jedheen jira. Ambaasaaddaroonni biyya alaatirraa waggaadhaan ni deebi'u leenjiidhaaf. Leenjiin isaaf ni kennamu garuu madammarii barsiifamu kooriidarii ilaaluudha. Waa'ee imaammata Itoophiyaan gaanfa Afrikaatti imaammata akkamii hordofti? Biyyoota Arabaa irratti imaammata akkamii hordofti? Dhimma addunyaa irratti imaammata akkamii hordofti? Kan jedhu kan barraa'ee qophaa'ee dippiloomaatoonni ittiin leenji'an hin jiru. Xiyyeeffannoo hin qaban, leenjii gahaa hin qaban, imaammata hin qaban. Yeroo baay'ee even ministeerri haajaa alaa murtii dhimma alaati irratti yeroo murtaa'u hin mari'achiifaman waayyuu hin qaban. Fakkeenyaaf gaafa dubbiin Somaalilaandii Itoophiyaan wadaba argatte jedhamee ibsame sun ministeerichi kuwan qabu ture. Kilinika wayii eebbisaa ture. Ambaasaaddaroonni maqaan dhawu ambaasaaddaroonni gurguddoon garii miidiyaa irraa argan garii an bilbilee odeeffannoo irraa argachuuf hoggaan gaafadhu qubaan qaban turan jechuudha. So ministeerri haajaa alaa hojiin dippiloomaasii Itoophiyaa akka malee laaffate. Hojii dippiloomaasii dippiloomaatotaa fi ministeera haajaa alaa irraa fudhachuudhaan waajjira muummicha ministeeraatti geeffame. Kun immoo rakkoo ofii mataa ofii uummate. Abiy dhuunfaadhaan hogganoota hedduu wajjin walitti bu'e. Takka ni arrabse, takka ni sobe. Yeroo ammaatti yoo namicha imaraat ta'e malee hogganaan tokko fayyaa isaan wal qabu hin jiru. Kun hariiroon hogganoota jidduu jiru kunis dippiloomaasii Itoophiyaa hedduudha miidha jechuudha. Kanaaf lolli yoo ka'e Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti guuzni dippiloomaasii guuza waraanaa arlii dubbannee jirra. Guuzni dippiloomaasii garam deema? Gara kam deema ka jedhu tilmaamuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf erguma Abiy dhaatatu eegale biyyoonni gurguddoon Ameerikaa fi Ingiliziin akeekkachiisa Itoophiyaadhaaf kennan. Kun waggaa 7-8 dura, even waggaa 5 dura hin yaadamu ture. Kalees kan amma akkasii tokko agartan manni marii nageenyaa UN kan Raashiyaan pirezidantii itti taate. Iyyannaa Abiy dubbiin ulaalaa jedhee himannaa Abiy Eertiraa irratti geeffate hin dhaggeeffannuu jedhee dide. Kan dhimmoota almost dhimmoota 99 irratti dhibba keessaa 99 irratti garaagarummaa qaban biyyoonni koree nageenyaa UN keessa jiran akka Chaayinaa, Raashiyaa fi Ameerikaa irratti walii galaniitti didan jechuudha. Kun kufaatii agarsiisuu qaba jechuudha. Dhimma dippiloomaasii waggaa kaafnu shoora Masrii immoo gadi hir'ifnee ilaaluu hin danda'uu qabu. Isaan duubaan Suudiin. Masriin sababa haala baha jiddu galeessaa kanaan kan ka'e akkasumas jaallummaa bulchiinsa Tirampii wajjin qaban irraa kan ka'e dhiibbaan dippiloomaasii ishii dhageettiin dippiloomaasii ishii baay'ee guddatee jira. Durillee guddoodha amma baay'ee guddatee jira. Dhiibbaa dippiloomaasii kana immoo Eertiraadhaaf ergifti. By the way kun waan gara fuulduraa dhawwaaqaa jirra. Kan amma dura ta'e irraa ilaaluu danda'uu qabna. Gaafa dhimma Somaalilaandii fi Somaaliyaa wajjin wal dura dhaabbannaan godhame Masriin shoora xiqqaa hin taphanne jechuudha. Kanaaf dhimma Somaaliyaa keessaa mo'amnee salphannee baanee harka kenninee mallatteessine. Ammas gama dippiloomaasii warra Eertiraa wajjin waggaa lola keessa kan seenu taate guuzi dippiloomaasii gama Itoophiyaa bahuu kan danda'u ammallee akkan argu Emiraat qofatti fakkaata. Emiraat immoo meeshaa waraanaa yoo kan ergitu taate malee gama dippiloomaasiitiin yookiin humni dippiloomaasii ishii dhageettiin dippiloomaasii haga Ijiptii hin gahu. Lammaffaa immoo gara Arab Liigii fi biyyoota addaatiin Ijiptii wajjin waan jiraniif gama saniin yoo akkam jabaate abstenshaa yookiin abstengooti malee sagalee kennuu irratti mudhii hidhattee nuuf falmuusii rabbi beeka jechuudha.
Ayyee dubbiin garamitti deemti. Itoophiyaan ammatti haala biyya alaa weerartee hulaa galaanaa qabachuu dandeessu keessa hin jirtu. Kana jara murree dubbachuu danda'udha qabna jechuudha. Itoophiyaan haala amma jiruun humna waraanaatiin haa ta'u, gama dippiloomaasaatiin haa ta'u, gama diinagdeetiin haalli jiru aanjaa waan hin taaneef biyya biraa weerartee hulaa galaanaa murattee humnaan hulaa galaanaa argachuu haalli dandeessisu hin jiru. Garuu immoo ololli hulaa galaanaa waggoota lamaan dabre kana OA dhufe qarqara lolaalaan ga'eera. Abiy lola hin barbaaduusi ittis hin qophoofne. Garuu dhimmoota keessoo daayibartu gochuudhaaf tarii immoo doorsisee fa'aa waan fudhatu itti fakkaatee ajandaa godhee oofee amma bakka ifiifuu to'achuu hin dandeenye keessa galeera jechuudha. Namoonni hedduun haasaa inni paarlaamaa irratti godhe san akka waan haasaa inni lolaa qophaa'ee borumtama dhaqee biyya san weeraruu hedduu fakkaatu miti. Sun nervasnes sodaa hamaa keessa seenuu isaa agarsiisa jechuudha. Dhuguma immoo sodaachuullee qaba. Anuu sodaadhee jira. Maaliif lolli kun carraan dhoowuu isaa baay'ee guddaadha. Maaliif? Tokkoffaa akkaataan inni dhimma kana itti dhiyeessee fi doorsisni inni godhu kaka'umsa guddaa warra Eertiraa biratti uumee jira. Warra Tigraay birattis uumee jira. Isaan of baraaruu survival war of baraaruudhaaf lolla jedhanii of amansiisanii jiran jechuudha. Akka inni hin qophaa'in immoo waan hubataniif har'a nuti dhaadate boru nuun dhiisu waan jedhaniif haga inni qophaa'uun eeganii dafanii lola eegaluu danda'u. Keessattuu humnoonni Tigraay rakkoo hamaa keessa jiran. Waggoota eega Pretooriyaa as waggoota 2-3 kuni waggaa 3 amma haala ulfaataa ture isaaniif. Yookiin nagaan hin jiru yookiin lolli hin jiru. Yookiin mootummaan taane yookiin riphee lolaan taane. Yoo riphee lolaa taate mindaan kafaltu dhimma misoomaaf ittiin gaafatamtu lola qofarratti fuulleffataa loltuun kee mindaa sirraan eeggatu. Yoo mootummaa taate immoo misoomallee ni hojjetta loltuufis mindaa kafaltaa loltuu sifirraa hir'ifta. Loltuun amma Tigraay qabu humna isaaniitii ol guddaadha. Kanaaf they have to change this no war no peace situation. Dhiibbaa keessoo isaan irra gahaa jiru kana keessaa bahuudhaaf lolatti deemuuf dirqamuu danda'u. Kanarraa kaanee wanni ilaaluu dandeenyu haalli amma wal dura dhaabbannaa kun yeroo gabaabaa keessatti gara lolaa deemuudhaaf carraa inni qabu guddaa akka ta'e hedduu barbaachisaadha. Sadaffaan immoo warri guuza bahu lola kana barbaadu. Gama Itoophiyaatiin Imaraat lola barbaaddi. Maaliif Suudaan keessatti humna RSF kan lolaa jiru waraanni Tigraay jira. Warri Eertiraa immoo duubaan gargaarti jedhanii shakku. Kanaaf lolli Tigraay fi Eertiraa irratti banamee humnoota isaanii Suudaan keessaa akka baasan barbaaddi jechuudha. Akka harkifatan barbaaddi jechuudha. Dhiibbaa kana uumuudhaaf lolli Tigraay fi Eertiraa keessatti akka uumamu dhiibbaa godhaa jiran warra mootummaa Itoophiyaa irratti. Gama kaaniin immoo Masriin warra Eertiraa irratti dhiibbaa gooti. Maaliif? Waa'ee garda osoo hin ta'in sunillee dhumatee jira. Dhimma Naayil irratti keessattuu gara fuulduraa Itoophiyaan masnoo biraa takkaahu giddibii biraa akka hin ijaarreef jecha Abiy irratti dhiibbaa godhuu barbaadan. Itoophiyaa irratti dhiibbaa guddaa godhuu barbaadan. Dhiibbaa kana immoo lola irratti uumuudhaan godhuu barbaadan. Kanaaf humna Eertiraa irratti illee humna Tigraay irratti illee dhiibbaa godhuudhaaf carraa guddaatu isaanii baname jechuudha. Balaan lola kanaa maali? Lolli kun carraan eegaluu isaa guddaa waan ta'eef. Balaan lola kanaa maali? Lolli tokko eegaluu duratti eenyutu injifata akka jedhu yookiin immoo hagamta akka dheerata akka jedhu tilmaamuu malee beekuun baay'ee rakkisaadha. Inuma tilmaamna. Kan amma reefu jedhu kunis tilmaama. Tilmaama ragaalee qabnu hundoofnee tilmaama kennina. Abiy akka dhaadatutti torban lamatti Isaayyaas illee dhabamsiisee Eertiraa jilbiiffachiisee asab Itoophiyaa jalatti galchee ililbee fi gammachuudhaan Finfinnee deebi'uu danda'a. Carraan isaa jira. Carraan kun garuu dhiphaadha natti fakkaata kan laalutti. Sababoota normaa walitti kaasirraa kan ka'e. Lolli dhoonan carraan guddaan jiru kan hedduu dheeratuudhaati fi kan bal'achuudha.
ni dheerata ni bal'ata. Akkuma namaan jettu lolli baroota asaanaa kana biyyoota adda addaa keessatti dhooyu yeroo inni fudhatu ni dheerata ni bal'ata. Qaama hirmaachisuus bal'isaa deema jechuudha. Raashiyaa fi Ukireen. Raashiyaan gaafa Ukireen weerartu 7-2 keessatti Kiyev qabattee mootummaa san fonqolchitee lafa kiyya jettu murattee galuudhaaf qophii irra turan. Garuu haalli sun hin taane maaliif humnoonni lixaa guutuutti Ukireen bira ce'ee seenanii lolichi lola addunyaa ta'ee jechuudha. Amma waggaa 4 guutuuf deema. Wanni 7-2 karoorfame waggaa 4 guutuuf deema. Yaman yeroo biyyoon ollaa hundatti mootummaarra aananii warra Huutii kana tuman yoo akkam guddate ji'a 1-2 keessatti finnee galla jedhaniiti kan deeman. Waggaa 4-5 tumanii dadhabanii biraa galanii kun wagammaa lolli sun itti fufaa jira jechuudha. Biyyuma keenyatti yoo fudhanne Tigraay 7-2 keessatti injifanneerra jedhee Abiin Maqalee dhaqee biyya adatanii suuraa inni yuunifoormii waraanaa uffatee dhaqee san booda lolli sun itti fufee waggaa 2 dhumaatiin sun hundi gahee yeroodhaaf illee taatu lolli sun jaarsummaadhaan adda dhaabatee amma dhoowuudhaaf deema jechuudha. Kanaaf lolli carraan dheerachuu amma fa'a guuzni biyya keessatis guuzni biyyoota ollaattis kan addunyaattis waan hammaatuuf lolli Eertiraa fi Itoophiyaa jidduu godhamu carraan dheerachuu isaa guddoo akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Reefu jeeraa Suudaanis qaama lola kanaa taati. Humnoonni lola kana keessatti hirmaatan cufti kasaaraa guddaatu irra gaha. Eertiraan barbadaa'uu dandeessi. Kasaaraa dinagdee guddaa hin qabdu ka qabdu sun miidhamuu danda'a. Tigraay lola darbe keessa dhugaa dubbanne magaalonni Tigraay hedduun rukutamne. Amma kana keessa miidhamuu danda'an. Warri gamaa gamanaa hirmaatus kasaaraa dinagdee haa taatu, kasaaraa ilmoo namaa haa taatu, kasaaraa infraastiraakchar bifa adda addaatiin kasaaraa keessa seenu. Kasaaraan garuu kan hunda caalaa kan Itoophiyaatti hammaata. Maaliif? Tokko Itoophiyaa dhaboonni kun cittoo irratti fantoo ta'a. Saba lola Eertiraa wajjin godhamuutiin lolli Itoophiyaa keessa godhamaa jiru, Oromiyaa keessa godhamaa jiru, Amaara keessa godhamaa jiru ni hammaata. Tigraay wajjin haaraatti dho'a. Kun diinagdee daran kuffisa. Gaagamni diinagdeetii fi gaagamni nageenyaa walitti dabalamee carraa biyya kuffisuudhaa guddaadha qaba jechuudha. Akka Oromootti immoo yoo fudhanne kan sirrii dhaggeeffadhaa. Akka Oromootti immoo yoo ka fudhannu taate. Lola kana akka lola Oromootitti saba Oromoo qofaatitti dhiyeessaa jiru. Sabboonummaa Oromoo galtee lola kanaa gochuudhaaf hedduu ittifataa jiru. Sirbi adda addaa bahaa jiru. Oromoon lola kanatti akka abboomamu godhamaa jira. Lolli kun dheerachuun, milkaa'uu dhabuun, hoongayuun dhufnaan akka biyya bilisignaa qofatti osoo hin ta'in Oromoo irratti caba hamilee guddaa akkasumas immoo xuraa'uu maqaa political credibility keenya qilee hamaa rakkoo hamaa keessa seenuu akka danda'u hubatanii deemuun barbaachisaadha. Falli jiru yoo danda'ame lola kana hambisuu dadhabamnaan balaa fiduu danda'u hir'isuu irratti hojjechuu gaafata jechuudha. So erga kana jennee gaafilee gara keessanii dhufan gaafilee 11 fileetiin jira. Gaafiin duraa hulaa galaanaa argachuu Itoophiyaadhaaf dantaa biyyoolessaa guddaadha jettee amantamoo yoo amante maaliif mormitaree? Karaan Itoophiyaan hulaa galaanaa itti dhabde sirriidha jettee amantaa? Ila Itoophiyaan hulaa galaanaa argachuun sirriidha nan deeggaras. Garuu wanni tokko sirrii waan ta'eef waan tokko waan barbaadde qofaaf itti milkoofta jechuu miti. Is it feasible? Ni danda'ama. Haala anamma jiruun, dhaabbii anamma qabuun, dhaabbii diinagdee, dhaabbii waraanaa, dhaabbii dippiloomaasii, dhaabbii hawaasummaa an amma keessa jiruun nan danda'aayi. Fakkeenya koota haaraa yoon barbaade kootni haaraan naan maluu danda'a. Naan mala jedhee amanuu hin danda'a. Humna isaa humna ittiin bitachuu nan qaba.
baajata ilmaan kiyya afaan qabeetiin biraa bitadha keetu madaaluu danda'uu qabda jechuudha. Wanni an jechaa jiru gaafiin Itoophiyaan ulaa galaanaa har'a kan eegalame biyyiin kan eegalame miti kan turedha. Seenaa dheeraadha qaba. Itoophiyaan dantaa daldalaatiifis dantaa biraatiifis ulaa galaanaa argachuudhaaf irratti carraaqudha. Kun garuu tarsiimoodhaan hoogganamuu qaba. Yeroo eeggatee yeroon gaafa humnaan deemtu jira, gaafa malaan deemtu jira. Gaafa lolaan deemtu jira, gaafa malaan deemtu jira. Lolaan kan deemtu gaafa humni lolaa kee jabaa ta'e. Itoophiyaan yeroo baay'ee waa'ee baasii Jibuutiitti godhamu. Baasii qofaaf miti Itoophiyaan kan galaana diimaa irratti fi gara Hindii irratti kan hirmaachuu qabdu. Biyyoonni hedduun naannoo san dhufanii hirmaataa yeroo jiranitti Itoophiyaan qabaachuun even kan amma biyya jedhu kun neebii takkaa'u humna waraana galaanaa qabaachuun gaariidha. Garuu waan tokko waan barbaaddeef waan siin malee qofa argatta jechuu miti. Akkaataan ittiin argattu akka mammaaksi jedhu san kan suuqameen fuudha jettee kan bobaa lafa buusuu fiduu danda'aadha kan hin jechaa jiru. Akkaataan Itoophiyaan kan ulaa galaanaa itti dhabde sirriidha kun marii siyaasaa seenaa dheeraa gaafata. Akka ammaa bifaa jedhanitti mallasaan fa'aa lafumaa ka'anii muranii hin kennine. Seenaa dheeraa lola waggaa 30 ilmaan biyyattii murru godhe. San booda waan dhufeedha. Yoo carraan seeraan mormatanii deemuu jiraate sun karaa ittiin deemamuu qabutu jira. Yoo karaan dippiloomaasiin danda'amu taate gara inni deemamuu qaba. Suni garuu tarsiimoo itti yaadanii xiinxala bal'aa godhanii yeroo fudhatanii malee osoo ittiin qophaa'in dhaadachuudhaa fi ulee mirmirsuudhaan waan dhufuu miti jechuudha. Gaafiin lammaffaa yoo Shaabiyaa TPLF fi faannoon waliin ta'anii mootummaa kana waraanan akka uummataatti uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Oboon hoo yoo jarri kun deebi'anii kan Finfinnee qabatan taate hireen Oromoo maal ta'a jettee yaadda? Oromoon abbaa biyyummaa isaa goonfatee nagaan Oromiyaa fi Itoophiyaa keessa ni jiraata jettee yaadda? Kun gaafii guddaadha. Gaafii guddaadha. Ni ta'a hin ta'u maal taana kan jedhu kanarratti barreeffama dheeraa qopheessaan jira. Barreeffama akka kanaa dheeraa marii bal'aa kun gaafii akkam barbaachisaadha. Gaafii mataa Oromoo hunda keessa jiru akka ta'e nan beeka. Ammatiin deebisu barruu bal'aadhaan barreessee san booda yeroo fudhannee bal'inaan irratti mari'annaa jechuudha. Gaafii akkam barbaachisa? Gaafii namuu itti yaaduu qabu. Gaafii Itoophiyaadhaafis Oromoodhaafis konsikwensii guddaa qabu waan ta'eef tuttuqee bira darbuun barbaadu garuu akka gaafiitti isin mataa keessa kaa'adhaa irratti barreessaan jira. Guyyoota muraasa booda maxxansee san booda bifa kanaan irratti mari'anna. Gaafiin sadaffaa Ijipti hanga yoomiin nu sodaachisaa diina keenya hunda nurratti hidhachiisaa jiraatti. Nuti waan ittiin sodaachifnu harkaa qabna moo sodaachisuuf ni sodaanna kan jedhu. Ijipti wajjin wal dhibdee dantaa qabna. Fundamental conflict of interest qabna. Isaan bishaan Abbayyaa irratti olaantummaan deemuu barbaadan, bishaan kan akka nu fayyadamu barbaadan, kana nu dadhabsiisuudhaaf akka nuti mirga bishaan sana irraa qabnu hin fayyadamneef tooftaa 3 fayyadaman. Bara dardara ta'e irraa kaaseen barreessaa ture. Bara 2009 jechuun waggaa 14 irraa kaasee barreessaan ture. Tarsiimoo 3 fayyadaman. Tokko jeequmsa keessoo Itoophiyaatti eegalu keessatti wal waraansa keessoo Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiru hammeessuu tokko. Itoophiyaa fi biyyoota ollaa isii walitti buusuu yookiin immoo walitti buusaa bu'an walitti buusan hammeessuu. Sadaffaa hawaasni addunyaa, jaarmaaleen addunyaa, biyyoonni addunyaa humna qaban gama dinagdeetiin akka nu gargaarre gama dippiloomaasiitiin nu moggeessuu nu dadhabsiisudha. Sadeen kana keessaa lama nutu ofitti bana. Lola keessoo dirreen siyaasaa dhiphatee namni gaafii siyaasaa isaa qawweedhaan kaasuun deemuu isaatitu Ijiptiif carraa kenna. Waan tokko waliin sabnu. Humni riphee lolaa ta'ee qawwee kaasee tokko dhiheessii isa barbaachisa. Haga fedhe Jawaar asirraa lallabee abaareef humni riphee lolaa ta'e tokko dhiheessii meeshaa isa barbaachisu tokko fudhachuun isaan oolamu. Sheexanni illee of deef inni fudhata.
bara Haayile Sillaasee irraa kaasee riphee loltoonni Itoophiyaa keessatti dhalatan gargaaramaa turan. Baandaa hattuu jechaan ooluu dandeenya. Garuu Finfinnee irraa akka inni hin jiraanne gaafii siyaasaa isaa karaa nagaatiin akka hin geggeeffanne ukkaamsite yoo dhiira taate bosona dhaqeeti naan loli jetteeni gaafa bosona dhaqee qawwee kaasu qawwee mintoof lamaan nan mo'attu jetteeni kilaashiin barbaadadha baazuqaan barbaadadha gaafa jee cinaa yoo laalu hoodhu ka je'uun eenyu jara jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan saaxilamummaa Ijiptiif qabdu irra aanuu akka barbaadu taate lola keessoodha dhaabuu danda'uudha qabdi jechuudha. Lola keessoodha dhaabuu Itoophiyaa keessa riphee lolaan akka hin jiraanne kan humnoota gara riphee lolaatti fincilaatti qabsoo hidhannootaan akka fincilan kan godhu zabana Haayile Sillaasees mootummaadha, zabana Dargis mootummaadha, zabana Ihaadegis mootummaadha, zabana Biltsiginnaa kanas mootummaadha jechuudha. Kanaaf falli jiru biyya dimokiraatessuu sirna garaagarummaan siyaasaadha. Xarapheezaa gubbaatti xumuramu ijaaruun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kana kan nu barbaachisu. Biyya ollaa wajjin biyyoota ollaa wajjin hariiroon nu qabnu hariiroo doorsisuudha, hariiroo moggeessuudha. Dhugaa dubbanne yeroo baay'ee biyyoota ollatti siyaasa keessatti jecha biyyoota ollaa wajjin walitti bu'uutu jira jechuudha. Kanarraa akka ka'e biyyoota ollaa wajjin dippiloomaasiidhaan bifa wal hubannaatiin deemu. Amma dhimma Eertiraa kana yoo fudhanne bara 2018 Abiy araara buuse biyya keessatti biyyoota lamaan keessatti illee jaalatame addunyaa irratti illee noobeeliin kenname. Garuu gaamusa wayiwaataa ture nu maal jenne hariiroon biyyoota lamaanii kuni hariiroo namoota lamaa yookiin paartii lamaa ta'uu qabu. Hariiroo biyyoolessummaa qabu kan waliigaltee barreeffamaan jiru akka biyyatti walii mallatteessine mallattoon sun immoo qabxiilee waliigaltee sun immoo uummata Itoophiyaatiifis uummata Eertiraatiifis uummata addunyaatiif ifa ta'e ta'uu qaba jennee ogaa jennu isin maal beeyta jedhan. Dheengaddu waan ajaa'iba keessa Abiy paarlaamaa irratti maal jedha? Eertiraan walabummaa kan kenne xalayaa tokko agarree, xalayaa kaabinee agarree, xalayaa mana maree agarree. Araara isaa fi Isaayyaas jidduu maal irratti akka araaraman, boodahoo maal irratti akka wal dhaban, xalayaan takkitti hin jirti. Waligaleen ta'e takkitti hin jirtu. He repeated the same mistake. Mallas badii qaba ture. Bara 1993 waggaa Eertiraan walaba baatu hariiroon biyyoota lamaanii clearly define ta'uu negotiator ta'ee settle ta'uu hariiroo Wayyaanee fi Shaabiyaa hariiroo Isaayyaasiif mallas ta'uu hin qabu ture. Hundoon gora guddaadha. Santu oofee 97 wal waakkachuuf lolatti seenne 98. Abiy hoo 2018 badii san takkaan irra deebi'e. Mee namni waan biyyoon lamaan 2018 irra walii galan san booda immoo 2022 booda waan qabatamaan irratti wal lolan. Fakkeenyaaf Abiy waa'ee Asab irratti proposaalii inni Eertiraaf dhiyeesse ka barreeffamaan jiru ka ministeerri haajaa alaa beeku ka uummanni Itoophiyaa beeku ka UN biratti gale jira ka Afrika UN biratti gale jira hin jiru. So we repeated the same mistake. Ammas taanaan carraa Egypt fayyadamtu kana irra aanuudhaaf nagaa keessoo tasgabbeessu hariiroon olloota wajjin qabnu dantaa waloo jiddu galeessa godhatee dippiloomaasii sinsinni osoo hin taane dippiloomaasii yeroo dheeraa irratti hundaa'een wal hubatanii deemuu barbaachisa jechuudha. Gaaffiin afuraffaa ajandaa ulaa galaanaa fi Eertiraa weeraruu kana kan irra caalaatti faarsu faarsee bultoota Oromoo fi ajajjoota waraanaa sabaan Oromoo ta'anidha. Kuni maaliif ta'e? Naannolee biyyattii keessaa PP Oromiyaa qofatu dhimma kana balballoomsa. This is extremely dangerous. Oromoofis Itoophiyaafis baay'ee hamaadha. Kan ammoo itti yaadate Abiy kan godhaa jiru. Dhimma kanarratti kan hin barreessuuf, kan hin dubbisuufillee, kan hin dubbadhuufillee kanaaf. Dhimmi ulaa galaanaa dhimma uummattoota Itoophiyaa maraati. Dhimmi hidha guddichaas dhimma Oromoo qofaati miti dhimma uummattoota Itoophiyaa maraati. Hin sobaminaa
Gam Oromoo waggaa qaban Oromoo waan fayyadan isinitti fakkaatiin Oromoo miidhan Oromoo diinatti dhimmeessan Oromoo saba biyya san keessa jiru wajjin wal tura dhaaban. Jala biratidha. Mee careful ilaala waan waa'ee ulaa galaanaa kan dubbatamu. Internet irraa kan lafa dhiphisu kan gadi bahee dubbatu miseensi paarlamaas Oromoo. Kaadireen bitamee dubbatus Oromoo. Jeneraal Gabbayee dubbatus Oromoo. Waa'ee Itoophiyaa waliin qabna sabaa 80 biyya san keessa jiru wajjin. Waan Oromoo fayyadan fakkeessan miti kun Oromoo Itoophiyaas miidhaa jira. Oromoo akkamitti miidha? Tokko uummata bololo qabu. Uummata aggressive ta'etti define godha. Boorummoo kasaaraa yoo dhufte Oromootu kasaareetti deema. Gama lammataa humna Itoophiyaas laaffisaa jira. Naannoleen biraa hogganoonni naannoo biraa kan dhimma kana dubbatan hin agarru. Shimallisuma dubbatu agarta. Yoo akka guddate asii Adaanach agarta. Gadi buutu Aanaa irratti isaan agarta. Bakka biraatti hin agartu. Dhimma Itoophiyaa irratti uummata Itoophiyaa hunda dubbachuu qaba malee sabni tokkoof dubbachuu hin qabu. TPLF dongora guddaan isiin hojjette keessaa maalinni? Dhimma Itoophiyaa dhimma saba tokkoo fakkeessuudhaaf haalli ittiin deeman dongora ture jechuudha. Kun gaafii hedduu barbaachisaadha. Kun waan jijjiiramuu qabu. Waan Oromoon falmuu qabu. Nuti mootummaa Oromooti kan jedhan kun of eeggannoo guddaa gaafa ofirraa dhiibuu barbaada. Dhimma Itoophiyaa, lammiilee Itoophiyaa, saba sablammoota Itoophiyaa hunda wajjin kan ilaalamuu qabu. Dhimmi biroo rib keessoon takkaahu raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa keessoon isaa laafaadha. Kanarratti lola kana seenuun daranuu laaffisaa diigumsaaf saaxiluu danda'a. Kun immoo biyyas warra biraas rakkoo keessa galchaa kan jedhu gaafiin ka'e. Keessattuu immoo kun gaafii hedduu barbaachisaadha. Humnoon hidhatan kun faakshin takkaahu murna garaagaraa qabu. Balaa guddaa fiduu danda'a. Kanarratti illee barreessaan jira. Bal'ina irratti deemna. Lolli kun deemuun haala Itoophiyaa hammeessaa deemaa kanan jedhuuf tokko kanarraa. Maaliif? Lola keessoo kana hedduu hammeessa. Humnoonni riphee lolaa hin ititiin kun lola dalgaas wal jidduu lola dalgaa gaggeessuudhaaf sirnicha wajjin immoo kallattiidhaan gubbaadhaan gaggeessuudhaaf dhiibbaa guddaa waan qabuuf of eeggannoo guddaadhaan deemuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kabiraa qabxiin shanaffaa ta'e dabaloonni bilxiginaa tokko tokko barreeffamni Jawaar rakkoo tarreessuu malee yaada furmaataaf keessaan qabu jedhanii. Gaafa rakkoon saaxilamu furmaanni hoomeerree jedhu wallaalee immoo beekaa godhu. Rakkoo beekuun rakkoo xiinxaluun karaa furmaataa keessaa isa guddaadha. Garuu barreeffamoota kiyya keerfulii yoo kan laaltan taate furmaatallee ni eera. Meegaa kanarratti furmaanni hin jiru yoo kan jedhu taate gaafii yoo kan dhufu taate isaan immoo bal'inaan irratti deemnee irratti barreessine irratti haasa'uudhaaf. Rakkoo kanaaf malli maali jedhee gaafiin namni dhiyeessu yoo jiraatu irratti illee barreessuudhaaf qophiin qabaa jechuudha. Gaafii torbaffaan hoggansi paartiilee Oromoo kan KFO, Kawafidoo kanneen biroo ABOs dabalatee durumarraa kaasee dhimmi Eertiraa kun of eeggannoo guddaan akka deemamu, hojii dippiloomaasii guddaan akka deemamu, ajandaa akka ta'u yeroo dheeraaf irratti haasa'amaa turanii. Paarlaamaa keessatti I think Profeesar Maraaraa fa'aa jechaa ture. Yeroo dhiyeessanitti warri arra lollu malee jedhu kun xiqqeessaa turan. Kuni gaafii bareedaa kaafte. Yoo yaadattan filannoo 2005 san irratti 97 san irratti mormitoonni dhimma ulaa galaanaa hoggaa kaasan
kan xiqqeessaa ture, kan mormaa ture warra har'a ministeerota ta'e kanaadha jechuudha. Kun gaafa dogongora ture. Har'as gara galanii immoo ni lolla jedhanii iyyuudhaaf deemuun isaanii dogongora ture. Dantaa biyyaa keerfulii ilaalanii dhimma kamtu yeroo kamitti ajandaa ta'uu danda'a. Dhimma kamtu yeroo kamitti raawwatamuu danda'a kan jedhu lafa kaa'anii deemuun barbaachisaadha. Gaafiin 8ffaa paartii bultoonni fala waraanni itti dhaabatu hin qabne dhaadannoo bulaa jidduutti lolli haa dhaabatu jedhu geggeessu. Gama biraan immoo dibbee waraanaa tumaa jiru. Gochaan paartii bultootaa kun wal hin dhiitu jedhu. Waan kanarratti yeroo darbee barreesseen ture. Oromiyaa keessatti nageenyi akka dhufu nan barbaada dhufuu qaba. Garuu bifa amma namoonni tokko tokko jaan saniin dhufuu hin danda'u. Obbolaan kunillee Oromoo qofa kan jedhutti gad dhiphisuun sirrii miti. Ilaa waan tokko dhagayaa ijoollee Oromoodha. Waan tokko sirriitti dhaggeeffadhaa. Bakka dur hin jiru. Tokko har'a murna maqaa Oromootiin dhahatutu aangoorra taa'aa jira. Murni kun biyyoota keessa saboota adda addaatiin wal waraansa keessa jira. Biyyoota ollaa achiin walitti gaarreeffataa jira. Itti gaafatamummaa jira jechuudha. Oromiyaa keessatti qofa nageenyi bahee nageenyi jiraate Amaarri wal fixaa Oromoon nagaa qabaata kan jedhu is not going to happen. Kabiraa dhiisaatii Suudaan keessatti wal waraansa osoo jiru Oromoon nagaa argachuu hin danda'u. Keessattuu akka Itoophiyaatti lolli naannolee mara keessa jiru akka dhaabatu yoo karratti hin dalayne taate obbolaa jettee yoo murnoota Oromoo wal lolaa jiran qofa irratti kan xiyyeeffatu taate it will never happen. Kun dhufuu hin danda'u. Amma Itoophiyaa keessatti sadarkaan chirichaaroon nageenyi itti dhufu jiraachuu hin danda'u. Kanaaf gama tokkoon Oromiyaa keessatti nageenyi akka dhufu jechaa gara kaaniin humnoota Tigraay humnaan haa cabsinu Eertiraa dhaynee haa qabannuun cinaa tokko haddatanii cinaa tokko dhiisu mana tokko cinaa tokkoon ibiddatti qabaa gara kaaniin bishaan itti firfirsina jedhanii deemu waan taateef kunis sirri miti waan sirraa'uu qabu jechuudha. Gaafiin 9ffaa faarsee bultoonni fala waraanni itti dhaabatu hin qabne gaafuma reefu sanna fakkaata kuni. Waliigalatti I think finnee jirra qabxiin asirratti dabarsuu barbaade dhimmi ulaa galaanaa ajandaa guddaa Itoophiyaadhaati. Akkaataan itti dhiyaatee fi haalli itti dhiyaatee fi waqtiin itti dhiyaate ajandaa kana balleessee jira. Guyyaa 3 dura waa'ee afaan Amaaraatiin barreesseen ture. Akkaataan Abiy dhimma ulaa galaanaa kana itti dhiyaate Itoophiyaadhaaf har'a ulaa galaanaa argamsiisuu dhiisi dhaloonni itti aanu argachuudhaaf haala rakkisaa akka isa mudatu taasise. Akkaataan inni dhimma Somaalilaandii itti kaase sun hojii dippiloomaasii gaha Somaalota wajjinis biyyoota ollaa wajjinis biyyoota addunyaa wajjinis osoo hin godhin dhimma atakaaroo Somaalota guddaa jidduu jiru keessa seenuun isaa Itoophiyaan akka biyya humnaan deemtu an aggressor akka biyya walabummaa hin tiksine walabummaa biyyootaa hin kabanye kan chaartara Afrikaa Yuuniyeenii fi UN'dhaa diigutitti akka ilaalamtu godhe. Biyyoonni naachuralii fira keenya tumsa keenya turan illee akka nu dura dhaabatan godhe. Chaayinaan nu dura dhaabate dhimma Taayiwaaniin waan wal qabatuuf. Ameerikaan nu dura dhaabate dhimma Kiraayimiyaatiin waan wal qabatuuf. Biyyoonni Afrikaa takkittiin nu deeggare takkittiin maaliif chaartara Afrikaa diiga? San qofaa miti yeroo waa'ee buufata doolii ulaa galaanaa kaasu haasaan inni godhe even Keeniyaa nagaa walii wajjin qabdullee muufachiise. Kanaaf akkaataan inni itti dhiyeesse akkaataan ammallee inni itti dhiyeessaa deemu kuni kasaaraa keessa nu godhe. Dhimma Somaaliyaa irratti mo'amuun humna keenya reputeeshinii keenya maqaa keenya balleesse. Amma booda biyyoonni ollaa ofirraa nutti suudhaaf inshuraansii bitachuu eegalan. Inshuraansii fakkeenyaaf Jabuutii fudhadhaa. Nagaan waliin daldalaa turre. Garuu haasaan Abiy ifattii fi iccitii fakkeessee dhoksatti namoota adda addaa wajjin godhu maal uume?
sodaa guddaa keessa waan isaan galcheef buufata taajuraa ta daangaa teenyarraa hedduu dhiyoo kontiraataan fudhadhu liiziin fudhadhu jennaan hin barbaadu jee booda humnaan irraa fudhachuuf deema ka jedhuun sodaachuudhaan Suudi Arabiyaadhaaf kennanii jechuudha. Nuuf Suudi Arabiyaan immoo loluu hin dandeenyu. Warri Eertiraas furmaanni tokko isaan godhuu danda'an buufatoota doonii isaanii kana bifuma kana humnoota gurguddoodhaaf liiziidhaan kennuu danda'u. Gaafsa wallolli keenya Eertiraa yartuudha jennee tuffannu tanaan osoo hin ta'in warroota biraa wajjin akka wanni hin taane deemuun hedduu barbaachisaadha. Waliigalatti egaa haalli dhimmi doonii kun itti dhiyaate takka dhimmi ulaa galaanaa kun itti dhiyaate rakkoo guddaa kan qabu biyya keenyas kan miidhe ammatti illee immoo of eeggannoo baannaa of eeggachuu godhuu baannaan gara fuulduraas kan miidhu akka waan ta'eef jarjarri gara lolaatti godhamu kun akka dhaabatu keessattuu tanaan hin fixa. Keessattuu yaaliin lola kana maqaa Oromootiin goggeessuudhaaf godhamu Oromoo salphina hamaadhaaf diina hamaa diinota hedduu diinota biyyoota ollaa keenya kan fagootti nutti horatu lammiilee keenya addunyaarra faca'anii jiranitti balaa guddaa akka uumu waan ta'eef kun sirraa'uu qaban ja'a. Gaafilee hafan yeroo biraatti deebina guyyoota itti aanan immoo qabxii gaafii reefuu hin deebisin ka yoo lolli kun dhoo'ee kan deemu taate Oromoo irra maaltu gaafa jedhu san bal'inaan itti deemna dhimmoota biraa irratti illee barreeffamnee wal dhumna. Hopefully mariin kun isin fayyadee yookiin immoo haga tokko waa'ee barreeffama kiyyaa ibsa isinii kenne jedhee yaada. Gara fuulduraa immoo bal'inaan walitti deebina yaada keessan naa ergaa waan kana itti hafuufnu immoo itti haadhiifnu interviyuu miidiyaalee adda addaa wajjin goonu itti fufna. Bifa kanaan waan hin barreessu kana isin ibsee gaafilee keessanillee isin deebisuun hin fayyadamu hin miidhaa. Faayidaan qabu immoo ni fayyada ka jedhu yaada keessan gama keessaatiin na erga. Har'aaf nagaan bulaan ja'a nagaatti.